Kabajamtoota fi jaallatamtoota maatii Kiristoos biyya keessas biyya alaas kan jirtan hundumtu keessaniyyuu nagaan Waaqayyoo bakka jirtan maratti isin haa ga'u jecha. Kun sagantaa addaa waa'ee sirna mana kiristaanaa keessaa isa tokko kan ta'e waa'ee sirna kadhannaa irratti taasisnudha. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Egaan kabajamtoota maatii Kiristoos marii keenya har'aa keessatti waa'ee sirna kadhannaa irratti kan taasisnu barsiisaa Fiqiruu Xeenaaw asitti isiniif affeerree jirra. Egaan sirna kadhannaa irratti kadhannaan maal akka ta'e akkasumas gosoota kadhannaa fi barbaachisummaa yookiin faayidaa kadhannaatii fi kanneen kana fakkaataniin kan wal qabatu irratti ibsa bal'aa nu taasisu. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u jecha. Egaan barsiisaa baga nagaan dhuftan jechuun jalqaba. Egaan akkuma dura ibse marii keenya irratti kan taasisnu maa'inni sirna kadhannaa irratti ta'a. Mee bal'ina isaatti seenuudhaan dura jalqabuma irratti kadhannaan hiikni isaa maalidha kan jedhu kanarraa jalqabuun barbaachisaadha. Itti nuufaa. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoon Ameen. Egaa galatoomaa kadhannaa jechuun gaaffii sirriidha kan ka'e kadhannaan maalidha kan jedhudha. Kadhannaa jechuun kadhachuu akkasumas hirmaachuu waan ta'etti himachuu jechuudha. Walumaa galatti akka barsiifata mana kiristaanaa keenyaatti kadhannaa jechuun Waaqaa wajjin haasa'uu, Waaqayyo wajjin dubbachuu jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bartoota isaa yommuu barsiise, waa'ee kadhannaa yommuu barsiise maal jedhe kan jedhu Wangeela Luqaas boqonnaa 11 lakkoofsa 1 qabnee yommuu ilaallu Yesuus Kiristoos kadhannaa isaa eegga dhaabee booda bartoonni isaa yookaan duuka bu'oonni isaa gara isaatti itti siqanii akkas jedhanii gaafataniin qulqullichi Yohaannis bartoota isaa kadhannaa barsiiseenii ture, atis kadhachuu nu barsiisii jedhanii gaafataniin. Yommuu kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo hunda kadhannaa nuti kadhannu yaa abbaa keenya inni kadhannaa kadhannu sana barsiiseen qabxiilee 5 of keessaa kan qabu jechaadha. Hiika sirrii isaa kan qabu abbootiin keenyas akka nu ibsanitti hiika sirrii isaa kan qabu kadhannaa waa'ee qabxii 5 kan of keessatti qabee jiru yaa Waaqayyo jennee kan nuyi jalqabne kadhannu sana nu barsiisee jira jechaadha. Bartoota isaa kan barsiise keessatti qabxiilee 5 keessaa inni jalqabaa galatadha. Kadhannaan galata of keessaa kan qabudha. Gaafa kadhannu maal jennee kadhanna? Maqaan kee haa qulqullaa'u jennee kadhanna. Maqaan kee haa qulqullaa'u jechuun galatadha. Garuu immoo akka kadhannaatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu barsiisee jira. Egaa kadhannaa jechuun yeroo baay'ee nuti bu'icha yeroo hunda bu'icha qofaa kufanii ka'uu qofaa akka sanatti fudhanna. Garuuti Wangeela Maarqos boqonnaa 11 lakkoofsa 24 gubbaa irratti maal jedhee nu barsiiseera gooftaan keenya Yesuus Kiristoos? Waan kadhattan, waan gaafattanii hundumaa akka waan amma argattaniitti, akka waan amma qabattaniitti lakka'aatii amantiidhaan gaafadhaa yookaan amantiidhaan yoo gaafattanii isiniif ta'a jedhee nu ibsee jira. Kana jechuun boor wanta nuu ta'uu barbaannu sana, boor wanta nuyi argachuu barbaannu sana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos amantiidhaan galateeffadhaatii gaafadhaa amma akka isinii ta'etti hubadhaatii jedha. Kanaafiyyuu boor wanta naa ta'uu sana amma akka naa ta'etti ittiin galateeffachuu jechuun galata jechuudha. Galateeffachuu jechuun kadhannaa jechuudha. Kanaafiyyuu inni jalqabaa galatadhaa jechaadha. Inni lammaffaa immoo abdii of keessaa qaba. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kadhannaa barsiise keessaa abdii of keessaa kan qabudha. Kiristaanni yeroo hunda abdii qaba. Abdiin isaa immoo maalidha yoo inni mootummaa Waaqayyoodha. Kiristaanni lafa kanarra kan inni jiraatu mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaafidha. Kanaa ala kaayyoo biraa mul'ata biraa hin qabu. Kanaafiyyuu abdiin isa lammaffaadha. Mootummaan kee haa dhufu. Kadhannaa guddaadha kun. Kanaaf lafa irratti gidiraan baay'ee yoo nu quunname, wantoonni baay'ee karaa adda addaatiin seexanii yoo nu qorellee nuti garuu abdii guddaa qabna waan ta'eef arra booddeetti hin jennu. Arra yeroo baay'ee abdii kutannee hin teenyu. Abdiin keenya maal waan ta'eef jechuudha? Mootummaa Waaqayyoo waan ta'eef. Kanaafuu mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf abdii lafaa irratti qabnaa jechuudha. Kanaaf mootummaan kee haa dhufu. Mana qulqullummaa keessatti walitti qabamne Yesuus Kiristoos bakka argametti, qulqulloonni bakka argamanitti isa galateeffachaa, isa kadhachaa, isa waaqeffachaa kan nuyi jiraannu abdii sana ilaalaatii jechaadha. Kanaafiyyuu hiikni inni lammaffaa abdiidha jechaadha. Sadaffaa irratti immoo jaalaladha. Jaalala jechuun kadhannaa sana keessatti biddeen keenya har'aaf ga'u nuuf kennii jedha. Biddeen keenya har'aaf ga'u nuuf kennii kan inni jedhu nama dhuunfaadhaaf miti, namoota baay'eedhaafidha. Namni tokko beela'ee dhufee Waaqayyoon dura dhaabbatee
yaa Waaqayyo nan beelee biddeena naa kennii jedhee hin kadhatu jechuudha kanarratti. Har'aaf kan naga'u naa kennii hin jedhu nuuf kennii jedha. Kan beelee iddoo biraas jira waan ta'eef kanaaf jaalala agarsiisaa jechuudha kan. Inni kaan immoo kasoomadha. Afaan Gi'iziitiin tihitinaa yookaan tuut isa jedhamu sanaa jechaadha. Yakka keenya nuuf dhiisii jedhamee kadhatama. Amma bartoota keessaa gaaffii kanas kan gaafatanii jira waan ta'eef qulqullichi Phexros aangoodhaaf yookaan duuka bu'oota keessaa kan filatamedha. Egaa inni qulqulluu ta'e warreen kaan keessaa immoo Yihudaan akka cubbamaatti osoo ilaalle qulqullichi Phexros ani qulqulluudha waan hin ta'eef kadhannaa kana hin kadhadhuu hin jedhu. Yommuu inni kadhatee jedhu kadhannaan jireenya waan ta'eef kadhatee yommuu raawwatu kadhannaa kana hin kadhata. Maal jedhee yakka keenya nuuf dhiisii jechaa jechaadha. Kun maal agarsiisa yoo inni kasoomina agarsiisaa jechuudha. Yihudaanis yommuu kadhatu maal jedhee kadhata jechuudha. Cubbuu koo naaf dhiisii jechaa kadhata jechaadha. Kanaafiyyuu kasooma agarsiisaa jechuudha. Inni dhumaa kadhannaadha. Qorumsatti nu garsiina. Hamaa irraa nu oolchi malee jechaa kadhannaa jechaadha. Kanaafiyyuu wantoota qabxiilee shanan kana of keessaa kan qabu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu barsiisee jira jechaadha. Walumaa galatti kadhannaa jechuun jaalala kan of keessaa qabu, abdii kan qabu, galata kan qabu, boo'icha qofa miti galateeffachaa isa boor mootummaa isaa dhaallu sana har'a ittiin galateeffachaa kan inni nuyi kadhannudha jechaadha. Qabxiilee shanan kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu barsiisee jira jechaadha. Tole barsiisa baay'ee guddaa ulfaadhaadha. Hiika kadhannaa bal'inaan nuuf ibsitaniirtu. Taan sun qabxii lammaffaa irratti kan kaasnu inni gosoota kadhannaa meeqatu jira yookiin gama birootiin keessumattuu kadhannaa dhuunfaa kan maatii akkasumas immoo kadhannaa biyyaa jennee iddoo sadiitti qooduun ni danda'ama ta'a. Isaan kanas mee nuuf ibsa. Tole gosoota kadhannaa yommuu ilaallu inni jalqabaa kadhannaa dhuunfaadha. Kadhannaa dhuunfaa waa'ee dhuunfaa keenyatti nu quunnamu yookaan dhimma jireenya keenyatti dhuunfaatti kan kadhannudha. Akka fakkeenyaatti fudhachuu yoo barbaachisaa ta'e ergaa macaafa Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 15 lakkoofsa 31 gubbaa irratti qulqullichi Daawit namicha Aqooxefeel jedhamu sana isanni mala inni isarratti Daawit irratti kaase sana akka inni gowwummaa taasisuuf kadhatee jira jechaadha. Akka fakkeenyaatti kaasuudhaafidha. Jireenya keenya keessatti wantoonni nuyi argachuu barbaannu keessatti dhuunfaatti wanti nuyi kadhannu jira. Yeroo adda addaatti jechaadha. Kanaaf inni jalqabaa kadhannaa dhuunfaadha. Inni lammaffaa kadhannaa maatiidha. Egaa maatii keessatti kadhannaan barbaachisaadha. Maatii keessatti waa'ee jaalalaa, waa'ee nageenyaa, maatiin nagaa akka ta'uu fi kan kadhatamudha. Kanaaf mana keessatti ijoolleenis maatiin mana keessa jiran hundumtiyyuu hirmaatanii kan kadhatan kadhannaa maatii jedhama jechaadha. Mana qulqullummaas deemees ta'uu danda'a, mana keessattis ta'uu danda'a. Bakka kamittillee kadhannaan kun kan kadhatamu maatiidhaan waliin ta'anii kan kadhatamudha jechaadha. Inni sadaffaan gareedhaan kan kadhatamudha. Kadhannaa garee yommuu jennu akka fakkeenyaatti sirna mana qulqullummaa keenya baay'ee nama gammachiisu sirna galatoo hin jira yookaan qiddaasee isa jennu jechaadha. Sirna galatoo keessatti namoonni hundiyyuu hirmaatanii, qulqulloonnis hirmaatanii, gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gidduu keenyatti argame, inni cubbamas, inni qulqullus, ergamoonnis bakka walitti qabamanitti waliin taanee kan kadhannudha. Kun immoo hirmaannaa lafa irratti hirmaannu kana, waaqeffannaa irratti, galata irratti, kadhannaa irratti waliin taanee kan hirmaannu kanarratti iyyuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gidduu keenyatti gatee argamuuf mootummaa Waaqayyoo lafa irratti dhandhamaa jirra jechaadha. Kanaafiyyuu mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf lafa irratti kadhannaa galata wantoonni kun barbaachisaa waan ta'eef gareedhaan waliin taanee Yesuus Kiristoosiin fakkaannee isa uffannee mucummaa Sillaasee qabaannee waliin kan kadhannu fakkeenya guddaa kan nuuf ta'e sirna galatoodha jechuudha. Sirna galatoo jechuun mana kiristaanaa keenyatti kadhannaa isa dhumaa yookaan isa guddaadha jechaadha. Warreen kana sadantu jira. Sirriidha akkuma isinuu kaastanii kadhannaa gosoota kana sadeeni haa ta'uti garuu kadhannaan hundumtuu kaayyoo mataasaa qaba. Keessumaa kan dhuunfaa ta'e namoonni waa'ee dhuunfaa isaaniitiif ni kadhatu. Kan maatii ta'e immoo waa'ee maatii sanaaf ta'uu danda'a. Garuu kanneen sadiin keessaa mee kamtu humna guddaa qaba jettanii yaaddu? Tole kanneen sadiin keessaa humna guddaa kan qabu kan gareeti. Maaliif yoo jenne sila akkuma si kaasee kadhannaa keenya isa guddaa kan jennu sirna galatoodha mitiire. Sirna galatoo keessatti wantoota baay'ee of keessaa kan qabudha.
waaqeffannaa qaba, galata qaba, kadhannaa qaba. Wantoota kana hunda kan ofitti haammate waan ta'eef waliin taanee yommuu kadhannu. Egaa abboonni keenyas phaaphaasonnis mihillaa yeroo kana biyya keenyaaf kan kadhatan humna guddaa waan qabuudhaaf gareedhaan taanee kadhachuun jechaadha. Kanaaf waliin taanee yommuu kadhannu gidduu keenyatti kan argamu Waaqayyodha. Lamas sadii taatanii yoo walitti qabamtanii kadhannaadhaaf yoo dhaabbattanii, galataaf yoo dhaabbattanii, waaqeffannaadhaaf yoo dhaabbattanii isin gidduun argamaa jechuusaati. Kanaaf iyyuu gidduu keenyatti kan argamu gareedhaan yoo taanedha. Humnas kan qabaatu, bu'aas kan qabaatu, Waaqayyo dafee deebii kan nuuf kennuu danda'u waliin taanee yommuu kadhannudha jechaadha. Sirna galatuu keessattuu akka mana qulqullummaa keenyaatti sirriitti namni keenya yookaan amantoonni baay'ees kan hubatanii miti. Jechuun cuuphamneerra mucummaa Sillaasee ni qabna. Kana booda waliin taanee yommuu waaqeffannu, yommuu galateeffannu, yommuu kadhannu dhuma isaa irratti maaltu ta'uu qaba yommuu jennu kaayyoon sirna galatoo kana foonii fi dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin fudhachuudha. Dhuma irratti fooniif dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin fudhanne jechuun tokkummaa Yesuus Kiristoosiin waliin hirmaannee jechaadha. Tokkummaa Yesuus Kiristoosiin hirmaanne yommuu jennu immoo nuti qaamni keenya Yesuus Kiristoosiif qofa kan bitamudha jechaadha. Cubbuudhaaf hin ajajamnu, qulqullummaadhaaf malee. Bittaa seexanaa jala hin gallu, bittaa isaa jala malee, harka isaa jala malee iddoo biraa hin gallu. Kanaaf waliin taanee yommuu kadhannu bu'aan isaa guddaadha. Mootummaa Waaqayyoo ittiin kan nu dhaalsisuu danda'udha waan ta'eef irra caalaa gareedhaan kadhachuun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Baay'ee guddaa ulfaadha barsiisaa. Ittaan sun mee qabxii sadaffaa irratti kan kaasnu tarii yaadota amma qabxii lamaan kaastan irratti ifadha. Ta'uti garuu daawwattoota keenyaaf ifa akka ta'uuf barbaachisummaa fi faayidaan kadhannaa maali? Kana jechuun wanta tokko yommuu taasisnu bu'aa yookiin suga nuti argannu jira waan ta'eef isa sanas mee nuuf kaasa. Tole, egaa barbaachisummaa kadhannaa yommuu jennu wanti kun namni hundiyyuu ni hubata. Kadhannaan jireenya keenya keessatti bu'uuradha. Garuu isaan duratti waa'ee barbaachisummaa kadhannaan duratti namni waa kadhachuu dhufu mana qulqullummaas haa ta'u, qobaasaas gaafa jilgeenfatee Waaqayyoon duratti dhaabbatee kadhatu, maatiidhaanis haa ta'u, dura maal barbaadaa kan jedhu ilaalamuu qaba. Dhuguma maal barbaanna? Fedhii keenya maaloodha? Kutannoodhaan kadhannaadhaaf kan nuyi dhaabbannu maaltu jira? Amma kadhannaadhaaf kan nuyi dhaabbannu wanta ta'e furmaata argachuudhaafidha. Kanaaf furmaata sana ni beekna, wanta barbaannu sana ni beeknaayidha. Akka waliigalaatti mana qulqullummaa keenyatti kan ibsamu yookaan yeroo baay'ee abboonni keenya kan nutti himanii wanti barbaachisaan lafa irratti mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf karoorfattaniin akkasumas kaayyoodhaan jiraachuu jechuudha. Kanaafiyyuu barbaachisummaan lafa irratti kiristaanonni ittiin jiraatan inni guddaan mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaafidha jechuudha. Mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf immoo kadhannaan isa guddaadha yookaan isa bu'uuradha. Kanaaf jalqaba irratti wantoota nu barbaachisan beekuu qabna. Wangeela Maatiyos boqonnaa 7 lakkoofsa 7 gubbaa irrattis gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kadhadhaa isiniif deebi'a, barbaadaa hin argattu, balbala rukutaa isiniif banamaa jedhe. Barbaadaa hin argattudha, balbala rukutaa isiniif banama. Egaa wanti nuyi barbaannu wanti ta'e jiraachuu qaba. Jalqaba irratti jechuudha. Kanaaf wanta barbaannu sanaaf immoo kan barbaachisu maaloodha yoo jenne kadhannaadha jechuudha. Wantoota baay'eetu jiru barbaachisummaa kadhannaa kaasuudhaaf jechaadha. Garuu qabxiilee sadanuu tokkoon wantoota barbaachisaa qofa warreen kaan walitti kan haammatee jiru kaasuudhaaf jalqaba irratti tokkummaa kiristaanotaa keessatti eegamuudhaaf kadhannaan barbaachisaadha. Yesuus Kiristoos beenyaa nuuf ta'ee dhiiga isaa nuuf lolaasee tokkummaa keenya nuuf fidee jira. Egaa hizbina Ahzaab jedhama mitire warreen hin amanne warreen amananis walitti fidee Kiristoosiin tokko taasiseera jechuudha Yesuus Kiristoos dhiiga isaatiin. Dhiiga isaatiin akka eegamnuuf bakka tokkotti walitti nu qabee jira jechaadha. Manni qulqullummaa dhiiga isaatiin bu'uureffamte. Kanaaf bakka sanatti walitti qabamnee jirra nuti. Bakka Yesuus Kiristoos dhiiga isaa nuuf lolaasee walitti nu qabe sana keessatti akka eegamnuuf kadhannaan barbaachisaadha. Dhiiga isaatiin nu ijaaree jira jechaadha. Sana keessaa akka hin baaneef, fayyina keessaa akka booddeetti hin kufneef, cubbuu keessatti akka hin kufneef. Amma egaa wantoota nuyi hojjennu sichi gaafatamna malee cubbuu Addaamiin nuti amma hin gaafatamnu. Dhiiga isaatiin haqamee jira waan ta'eef. Kanaafiyyuu yeroo kana dhalli namaa gaaffii inni gaafatamu dhumarratti maaloodha yoo jedhame yeroo kana kan inni hojjetu.
cubbuun hojjetuun gaafatama waan ta'eef sana akka hin hojjenneef qulqulloota faana waliin ta'ee tokkummaa Yesuus Kiristoosiin qabaatee lafa irratti akka mo'atuuf kadhannaan barbaachisaadha. Inni lammaffaan immoo barbaachisummaa kadhannaa keessaa amajaajii keenya seexana ofirraa ittisuudhaafidha. Egaa Yaaqoob boqonnaa 4 lakkoofsa 7 gubbaa irratti seexana mormaa jedha. Waaqayyoon tole jedha, seexana immoo mormaa jedha. Egaa seexana mormuudhaaf maaltu barbaachisaadha yoo jedhame kadhannaadha jechuudha. Kadhannaan bu'uuradha wantoota kanaaf. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis wangeela Maariqoos boqonnaa 9 lakkoofsa 29 gubbaa irratti kan dubbate jira. Bartoonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yookaan duuka bu'oonni walitti qabamanii mucaa seexanni qabeen tokko irraa baasuudhaaf xaaraa turani. Yeroo kana hin danda'amnee fi gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhufee irraa ari'e. Seexana sana irraa eega baasee booddee gooftaan keenya Yesuus Kiristoosiin bira dhaqanii maal jedhanii gaafatanii maaliif baasuu dadhabnee jedhanii. Inni akkasii jedha lakkoofsa 29 gubbaa irratti inni akkasii kadhannaa fi soomaan malee hin ba'u jedha. Kanaaf seexana ari'achuudhaaf kadhannaan bu'uuradha barbaachisaadha jechuudha. Jireenya keenya keessatti akka nuyi waaqayyoodhaaf hin bitamne kan nu taasisu seexana waan ta'eef amajaajiin keenya diinni keenya isa waan ta'eef isa ofirraa ari'achuudhaaf maatii keenyarraa biyya keenyarraa ari'achuudhaaf kadhannaan barbaachisaadha jechuudha. Inni sadaffaan mootummaa isaaf qophaa'uudhaaf. Egaa lafa irratti mootummaa waaqayyoo dhandhamnaa jenneerra. Mootummaa waaqayyoo lafa irratti yommuu dhandhamnu biyya kadhannaa deemuudhaaf, biyya amantii deemuudhaaf, biyya galataa deemuudhaaf lafa irratti beekuun yookaan immoo dhandhamuun barbaachisaa waan ta'eef galateeffachuudhaaf akkasuma waaqeffachuudhaaf kadhannaan bu'uuradha. Mootummaa waaqayyoo samiirra keessa jiraachuudhaaf lafa irratti dhandhamuudhaaf kan nu barbaachisu tokko maalodha yoo jenne kadhannaadha jechuudha. Barbaachisummaa kadhannaa keessaa inni tokko isa kanadha. Dhuma irratti mee akkuma waliigalaatti yoo kaasne barbaachisummaa kadhannaa yoo jenne jireenyadha kadhannaan. Yeroo qulqulloonni addaan kutanii hin jiru. Kanaaf jireenya waan ta'eef yeroo hunda wantoota barbaannu sanaa fi akkasumas namoota biraaf illee jaalalaan kadhachuun wanta barbaachisaa waan ta'eef kanaafuu jireenya keenya keessatti kadhannaan isa bu'uuraa fi isa baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Walumaa galatti kana fakkaata mootummaa isaa dhaaluudhaafis kadhannaan barbaachisaadha jechuudha. Tole kabajamtoota fi jaallatamtoota maatii Kiristoos marii keenya kan taasisaa jirru waa'ee sirna kadhannaa irrattidha. Ammas turtiin keessan waliin haa ta'u jechaa. Itti aansuudhaan tarii kadhannaan yeroodhaan ni daangeffama yookaan immoo yeroowwan kadhannaa isaa yeroo akkamii kadhachuun ni danda'ama kan jedhu kana meenuuf kasa. Tole yeroo kadhannaa akka barsiifata mana kiristaanaa keenyaatti kadhannaan torbadha. Al torba kadhachuu qabna guyyaa tokko keessatti jedhama. Barsiifata kanan irraan adda kan taasisu qulqulloonni yeroo torba qofas kan kadhatanu ta'ee miti. Yeroo guutuu sa'a 24 guutuu kan kadhatan ni jiru. Abboonni keenya keessa isaaniitiin namoota faanas ta'anii yeroo hunda laphee isaaniitiin yaa Waaqayyo dhiifama naa taasisi biyya koo nagaa naa taasisi jechaa hin kadhatu. Abbaan keenya akka hayyuu mana kiristaanaa keenya yeroo hunda ganama mana qulqullummaa seenuu turani. Mana qulqullummaa yommuu seenanii galmee kadhannaa hin qabanu. Afaaniinis wanta haasaanu tokkollee wanta irratti beeksisu hin jiru. Callisanii dhumayyuu gara mana qulqullummaatti ilaalu turanii jedhu. Yommuu kana ganama sa'aatii 12tti seenanii galgala sa'aatii 12tti ba'u. Sa'a kana hunda unuma dhaabatanii waan ta'e akkasitti ilaalu. Al tokko gaafa gaafatamanii isin kadhannaas harkatti hin qabdanii. Gaafa dubbattanus afaan keessan irraa hin mul'atu. Maal gochaa jirtu jennaan? Waaqayyoon of duratti nan ilaalaanii innis akkasumaan na ilaala. Nan ilaalaan na ilaala. Akkasiin hin oolee galaa jedhani. Kunis kadhannaadha jechuudha. Yeroodhaan kan daangeffamu ta'ee osoo hin ta'in garuu nuti jireenya keenyaaf karaa adda addaatiin baana waan ta'eef torba garuu barbaachisaadha. Qulqullichi Daawit maal jedhee jira? Firdii kee isa qajeelaa sanaaf guyyaatti si'a torba sin galateeffadhaa jedha. Faarsaa Daawit boqonnaa 118 yookaan boqonnaa 119 lakkoofsa 164 gubbaa irratti akkas jedhee barreessedha jechuudha. Kanaafuu si'a 9 galateeffachuu sila amma gaafa kadhannaa keenya hiiknu kadhannaa jechuun tokko galata jennee hiikneera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka nu barsiisee jechuudha. Kanaafiyyuu sin galateeffadhaa kan inni jedhu si'a 7 sin galateeffadha guyyaatti kan inni jedhu si'a 7 kadhachuun barbaachisaadha jechuudha. Inni jalqabaa ganamaadha. Barii irratti irriba keenya irraa yommuu kaanu kadhannaa taasisnudha.
Waaqayyo dukkana keessaa gara ifaatti waan nu ceesisee fi dukkana keessa seexanni hin cima waan ta'eef humni isaa jabaadha waan ta'eef yeroo sanatti kan hin rafne kan nu eegu irriba kan hin qabne Waaqayyo nu faana ta'e kan waan nu eegeef ganama galateeffachuun barbaachisaadha jechuudha. Qulqullichi Daawit kanarrattis maal jedhaa? Yaa Waaqayyo ganama sagaleen koo si biratti in dhaga'ama. Ganama ofii koo siif nan qopheessa. Gara kees nan ilaalaa jedha. Gara Waaqayyo kan nu ilaaluu qabnu ganamaan of qopheessine barii irratti jechaadha. Kanaaf yeroo kana ganama yommuu kadhannu yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fuula Phiilaaxoos dhaabbate waan ta'eef ganama kana barii irratti jechaadha. Isa yaadachaa kadhachuun barbaachisaadha jechuudha. Inni lammaffaan immoo kadhannaa sa'aatii sadiiti. Sa'aatii sadii gubbaa irratti haati keenya durbee Maariyaam Yesuus Kiristoosiin qoricha addunyaa fayyisaa addunyaa Yesuus Kiristoosiin kan nuuf deesse misiraachoo qulqullicha Gabriel irraa yeroo dhageessedha sa'aatii sadii jechaadha. Kana yaadachaa hin kadhannaa. Akkasumas gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf aarsaa ta'ee Phiilaaxoosiin duratti sa'aatii itti reebamedha. Sa'aatii sadii jechuudha. Isa yaadachaa kadhachuun barbaachisaadha jechuudha. Inni sadaffaan sa'aatii 6 gubbaa irrattidha. Sa'aatii kanatti seexanni yeroo humna isaa itti cimsatudha. Nuti immoo aduun hin cima waan ta'eef yeroo itti dadhabnudha. Kanaaf kadhannaan barbaachisaadha yeroo kanatti. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Addaamiin fayyisuudhaaf jecha guyyaa isaatii itti fannifame waan ta'eef yeroo sana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf beenyaa ta'ee fannoo irra ooluu isaa yaadachaa kadhachuu qabna jechaadha. Seexanas ofirraa ari'achuudhaaf sa'aatii kanatti kadhachuun barbaachisaadha. Inni afuraffaa sa'aatii 9 gubbaa irratti qulqulluu foon isaa qulqulleettii lubbuu isaarraa adda baasee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf yeroo itti du'e waan ta'eef kadhachuun Yesuus Kiristoos nuuf du'uu isaa yaadachaa sa'aatii kanatti kadhachuun barbaachisaadha. Akkasumas Qorneeliyoos kan jedhamu hojii ergamootaa boqonnaa 10 lakkoofsa 9 gubbaa irratti kadhannaa isaa yeroo itti deebi'e waan ta'eef kadhannaan keenya gaaffiin keenya sila himachuu jenneerra waan ta'eef wantoota nuyi himanne sana Yesuus Kiristoos nu deebisuu kan danda'u sa'aatii kanatti jennee amanuudhaan isaa sanatti Qorneeliyoosiidhaaf deebii akkuma kenname nuufis deebii nuuf kenname jennee amannee kadhachuun barbaachisaadha jechuudha. Inni shanaffaan sa'aatii 11dha. Yookaan sark jedhamee beekama afaan Gi'iziitiin. Sa'aatii kanatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf yeroo gara boollaatti yookaan gara awwaalchaatti yeroo itti galeedha. Fannoo irraa bu'ee jechaadha. Kanaaf iyyuu yeroo kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara awwaalchaatti sa'aatii inni nuuf deeme ta'uu isaa nuuf aarsaa yeroo itti kaffale ta'uu isaa yaadachaa kadhachuun barbaachisaadha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 27 lakkoofsa 57 gubbaa irratti kan barreeffamee jirudha. Qulqullichi Daawitis maal jedhaa? Kadhanni koo akka ixaana aarsamutti harka koo ol qabuun koos akka aarsaa galataatti si duratti anaaf haa fudhatamuudha. Saatichi saatii kamitti yoo jedhame gara galgalaatti jechaadha. Akka aarsaa itti naa fudhadhu kadhannaa koo jechaa kan inni kadhatu waan ta'eef saatii kanattis kadhachuun barbaachisaadha. Jahaffaa irratti gara irribaa yommuu deemnu yookaan gara ciisichaa yommuu deemnu kadhachuu kan qabnudha. Nagaan kan nu oolchee ba'uuf galuu keenya Yesuus Kiristoos tiksee keenya waan ta'eef ba'uuf galuu keenya ilaalee nu faana ta'ee nagaadhaan nu oolchee kan nu oolche galateeffannee sana booddee nagaadhaan akka nu bulchu immoo kadhannee rafuu qabnaa jechuudha. Saatii kanatti immoo Geetsemaanii bakka jedhamutti bartoota isaa kadhannaa saatii itti barsiise waan ta'eef kana yaadachaa kadhachuun barbaachisaadha. Inni dhumaa kadhannaa halkan walakkaati. Kadhannaa halkan walakkaa jechuun sa'a 6 gubbaa irratti jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo itti dhalatedha inni tokko. Du'aa yeroo itti ka'edha saatiin kun jechuudha. Inni dhumaa immoo fardiidhaaf gara lafaatti kan inni dhufu saatii kanatti jedhamee amanama jechuudha. Kanneen torban kana keessatti kadhachuun barbaachisaadha. Gaaffiin tokko garuu kana wajjin wal qabatee hin dhufa yeroo baay'ee. Namoonni yeroo baay'ee nagadarra jiraatanii biiroo kan seenanii warreen kun haala kamiitiin kadhachuu dandeenya jedhu. Dhuguma warreen gadaamii jiran abboonni keenya saatii kana eeganii sirriitti galata isaa yeroo yeroodhaan kan qoodame ni jira. Faarsaa Daawit jechaadha. Yeroo yeroodhaan qoodamee jira. Galata Maariyaamiinis jira. Yeroo sanatti hin kadhatu. Dhiifama gara Waaqayyootti hin gaafatu jechaadha. Nuti garuu haala kamiitiin warreen hojiirra jiru haala kamiitiin kadhachuu dandeenya kan jedhan ni jiru. Kana abboonni keenyas akka nutti himanitti ganamaaf galgala kadhachuu ni dandeenya. Irriba keenyarraa yommuu kaanuu jilgeenfannee Waaqa keenya kadhachuudha. Nagaan kan nu bulche, nagaan akka nu oolchuuf. Galgalas yommuu rafuuf jennu immoo nagaan kan nu oolche galateeffannee nagaan akka nu bulchu kadhachuudha.
warra isaatii kaanoo sa'aatii sadiitti, sa'aatii ja'aatti, sa'aatii sagaliitti, sa'aatii 11tti hojiirra jirra haala kamiitiin kadhachuu dandeenyaa jedhu. Sila kaasneera Yesuus Kiristoos nuuf aarsaa yeroo itti ta'eedha waan ta'eef sa'aatii sana kan nuyi itti yaadannu jechaadha. Yeroo sana sa'aatii sadii irratti biiroo jirra. Kan nuyi yaaduu qabnu gooftaan koo Yesuus Kiristoos nuuf jedhee, anaaf jedhee, cubbuu kootiif jedhee, ana fayyisuudhaaf jedhee yeroo itti reebamedha. Phiilaaxoosiin duratti uummanni baay'ee bakka walitti qabamanitti yeroo inni itti reebamedha. Anaaf yeroo itti reebamedha jedhanii yaaduun hilliinaa kan jedhamu jechuudha. Sammuu keenyaan yaaduun barbaachisaadha. Haala sanaan kadhachuun hin danda'ama jechuudha. Yaa Waaqayyo cubbuu koo dhiifama naaf taasisi. Anaaf aarsaa taatee ta'ichaa. Sa'aatii kana warreen kana hunda keessatti kadhachuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf torba qabna akka barsiifata mana kiristaanaa keenyatti sa'aatiiwwan amma ibsee kanaan kadhatamaa jechaadha.